Dhaabbata Qur'aana. Dhuftee si simanne yaa Ramadaana. Baga dhuftee si simanne yaa Ramadaana. Anaa dhufuu, anaa dhufuu, baga dhuftee ji'a Qur'aana. Guyyoonni kan kee soommana, halkan kee dhaabbata Qur'aana. Nama si keessa milkaa'u nu haa godhu Rabbiin olaanaan. Anaa dhufuu, baga dhuftee si simanne yaa Ramadaana. Al-Jumahiyyi nama jedhamutu Bilaaliin azzabe jedhan. Fakaana Umayyaa, Umayyaan tahee jira, yaj'alu fi unuqihi, morma Bilaal kana keessa taasisa jedhan, hablan, haada wahii itti hidha jedhan mukkurii. Islaamummaan akkanaan an sin geenne jedhan. Wayadfa'uhu ila sibyaan, ijoollee xixiqqoo kenna jedhan, eegana deema harkisaa deemaanii jedhan, yal'abuuna bihi, ittiin taphadhaa jedhan Bilaalii kana. Wahuwa yaquulu, haala Bilaaliin kun jedhu, ahad, ahadun ahad, Rabbi tokkicha, Rabbi tokkicha jedha baraa Bilaal, Bilaal ibn Rabaah radiyallahu anhu wardaa. Wakaana yakhruju bihi fi waqti zahira, yeroo akkaan ho'i jabaan ho'ee Bilaalii kana gadi baasan jedhan. Ho'a Makkaa san hin beeytanii, cirracha sanillee hin beeytan. Cirracha Makkaa yoo akkaan ho'u luka irra gad dhaabachuun namatti ulfaatu san, yeroo ho'aa gadi hin bahan jedhan Bilaalii kana radiyallahu anhu wardaa. Fayaxrahu alaa dhahrihi fi ramdaa, duuda isaa kana abbootiin ardii san keessa, cirracha san keessatti achi darban jedhan, ho'a san keessa duuda isaa san afan jedhan ho'a san keessa. Wayya ramlu aw ilhajaru shadiidu alharaara, cirracha ho'aa san keessatti isa afan jedhan Bilaalii kana qullaa. Summa ya'buru bisakra al'aziima, Umayyaan kun eeganaa dhakaa guddaa wayii naa fidaa jedhan. Fatuudawu alaa sadrihi, qoma isaa kanarra kaayamtii jedhan. Summa yaquulu, eeganaa ni jedha, la tazaalu haakadaa jedhaan Umayyaan, akka kanarraan deemtu jedhaan abboo, hattaa tamuuta, haga duututti, aw takfura bi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam, haga Nabi Muhammaditti kafartutti, wa ta'buda Laata wal Uzzaa, haga Laatii fi Uzzaa nu gabbarru kana gabbartutti akkanarraan deemtu jedhan. Fayaquulu ahadun ahad, Bilaal ka jedhu, ahad, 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 Rabbi tokkicha, Rabbi tokkicha jedha. Wamarra bihi Abu Bakri, gaaf tokko abbaan Makrii irra dhufe jedhan radiyallahu anhu ardaa, yawman wahuwa yu'azzabu, haala Bilaalii kun azzabamuun irra dhufee, fashtaraahu, isa bitate jedhan abbaan Bakriidha. Waa ataqahu, isa bite jedhan, isa biliseesse jedhan abboo, lillaahi, Rabbumaaf jecha bitee isa biliseessellee jedhan Rabbumaaf jecha. Wakaana Aamir binu Fuheyraa, Aamir binu Fuheyraallee ta'ee jira jedhan tokkoo nama azzabamee jirraa, yu'azzabu, hin azzabama jedhan, hattaa yafqida wa'yahu, malleetiin hin dhabutti, wa'yahu jechaan waan sammuu isaa ittiin haffazu kana, waan ittiin beeku kana, haga aqlii dhabutti, waan jedhu haga hin beeyne takkatti azzabama jedhan mukkure, waan jedhu haga hin beeyne takkatti azzabama jedhan. Maal jettan isin amma? Waan jedhu haga hin beeyne takkatti azzabama jedhan. Wauziba Abu Fukeyha, wauziba, hin azzabame Abu Fukeyha, Abu Fukeyha namni jedhamullee, wa ismuhu Aflah, Aflah jedhanii, hin azzabaman illee tokko warra sahaabaa awwala Nabitti amanee irraa qabadha, seenaa gadi dhiisina. Maal jettan amma isin? Qiila kaana min al-Azdi, warra Azdii irraa jedhan. Wa kaana mawlaa libanii Abdiddaar, gabricha ammalleetiniin warra Banii Abdiddaariiti jedhan. Fakaanuu yukrijuunahu fi nisfi nahaar, walakkaa guyyaa keessatti gadi hin bahan jedhan, fi harrin shadiid, ho'a jabaa, wayta ho'i jabaate gadi hin bahan jedhan isaa kanallee. Wa fi rijlayhi qaydun, miila isaa lamaan kana keessa birbirata itti kaahan jedhan, sansalata ee mukkure. Miila isaa kana lamaan keessa birbirata itti kaayan jedhan, salsalata itti kaayan jedhan isaa kana, miila isaa kana lamaan keessa sansalata ittiin hidhan jedhan aboo, qaydun min hadiidin. Fayujarriduunahu min athiyaabi, uffata irraa baasan jedhan, uffata qullaa. Wayabxahuunahu fi ramdaa, hin afan jedhan, akka itilleen afamtutti oo'a san keessa isa afan jedhan abboo. Summa yadacuuna alaa dhahrihi sakratan, eeganaa duuda isaa irra dhakaa kaayan jedhan aboo, hattaa laa yataharraka, hagan sosochoone takka. Fakaana yabqaa kazaalika, akkasitti hafa jedhan, hattaa laa ya'qila, haga ammallee waan jedhu hin beeyne takka. Falam yuzaal. Falam yazal hin deemne yu'azzabu azzabamurraa kadhaalika akkasanitti hatta haajara ila alhabashaa haga ganda habashaatitti godaanutti. Alhijrati saaniyaa hijraa lammeessoo haga godaanutti. Wakaanuu marratan qad rabaxuu rijlayhi xaaraa takka miila isaa hidhan je'an. Bihablin haadaan jedhan. Summa yajarruuhu eegana akkasumatti ammoo tiniin harkisee deema. Eeganaa isa in harkisan abboo wa alqawhu fi ramdaa miila isaa kana hidhanii ardii ho'aa isa san keessatti isa darban je'an. Wa kanaquuhu hin hudhan je'an takka ammoo hattaa dhannuu ammallee tiniin haga se'an takka annahu qad maata du'e jedhanii haga biraa deeman takka hudhanii famarra bihi Abuu Bakrii nama kanallee Abuu Bakrii irra dhufe je'an abboo dalagaan Abaa Bakrii dalagaa bareedduu bar fashtaraahu wa ataqahu lillaahi bitee tiniin rabbiif ammoo tiniin biliseesse je'an. Inni sadeessoo asirratti dhaamnaa seenaa wakaana Kabbaab ibnul Arattii namni Kabbaab ibnu Arattii jedhamullee hin jira je'an muggure mimman subiya fil jaahiliyyaa nama jaahiliyyummaa keessatti booji'amerraayyi je'an. Fashtaratuhu Ummu Anmaar Ummu Anmaar namni jedhamtu intalli Ummu Anmaar namni jedhamtu isa bitteet Ummu Anmaar bintu Sibaa il-Kuzaa'iyyaa Ummu Anmaar hintalli Sibaa al-Kuzaa'iyyaa tataate isaa kana bitatte je'an. Wakaana haddaadan warra sibiila tumu je'an innin kun. Falammaa aslama inni rabbii ufiitti aslamee jennaan islaamummaa islaamee jennaan azzabathu isa qixaatte je'an Ummu Anmaariin tun. Mawlaatuhu binnaari gabrittimmaa sayyidittiin isaa tun Ummu Anmaar ta jedhamtu ta bitatte tuni ibidduma inni ammoo sibiila tubuun kanaan isa azzabde je'an. Kaanat ta'atii bilhadiidaa sibiila fiddee ittiin dhufti je'an. Almuhmaati sibiila akkaan gubu fiddee dhuftee fatajaluhaa alaa daarihi duuda isaa irra gadi keette je'an sibiila kan. Liyakfura bi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam akka inni nabi Muhammaditti kafaruuf jecha. Falam yakun yaziiduhu dhaalika ibiddi isa gubu sun ka isaa dabalu hin taane illaa iimaanan wa tasliima iimaana isaa dabaleeyyu jedhan. Nabi Muhammadin jala masakamuu isaa dabaleeyyu jedhan. Akka inni itti azabamu sun sibiilli inni isa gubu sun inni duudi isaa akkasitti gubamuu sun maal isaa dabale jennaan iimaana isaanii dabaleeyyu jedhan. Ummanni sahaabaa radiyallahu anhum wardaa. وكان المشركون أيضا warri mushrikoota illee ta'an eeyda yu'azzibuunahu isa azzaban an kabbaabii kana azzaban fayalwuuna unuqahu morma isaa maran abboo wayajzibuuna sha'rahu rifeensa mataa isaa bubbutanii olii gadi hin deeman waqad alqawhu miraaran gaafa tokko ni darban je'an isaa kana alaa fahmin naari ibidda qabsiisanii afaan ibiddaa irra gadi kaayan je'an abboo summa wada'uu alaa sadrihi eeganaa qoma isaa kanarra kaayan hajaran saqiilan dhakaa ulfaataa kaayan jedha. Boolloo ibiddaa qabsiisanii afaaniitti gadi gombisanii duuda isaa irrallee dhakaa kaa'anii hattaa laa yaquuma haga inni ol jedhee hin dhaabanne takka. Wakaanat niiraanuhu wakaanat taatee jirti abboo. Seenaan yoo dheerate namaan deema asuma irratti dhiisu dhawayyaa. Ammaaf du'aa'iidha kadhannaa sa'aa kana yeroo maraa seenaa nabii qaraanaa alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf ummata keennaa nama waan ammalleetiniin dhagahe kanatti fayyadamu rabbi nu haa godhu. Islaamummaan tun akkaataa qaldiitiin hin dhufne jabaadhaan dhufte nama ammootiniin diin isa biratti salphatuumi namni diin isa biratti mataa ol qabatu rabbi nu haa godhu. Diin kana jala deemu rabbi nu haa godhu. Nama diin kana jala deemu rabbi nu haa godhu. Gadaa tarellee diin kana shabaabaan mataa ol qabata. Risaalaa takka ji'a tokko karaa deemanii risaalaa takka rabbi risaalaa takka namatti geessuuf jecha ji'a tokko karaa deemanii deemsa ji'a tokkoo namni tokko karaa adda ufii deemeetiin mootii biraan gaya risaalaa nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Har'an tanu nuti ni laafne imaana dhabne malee. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد Ummata keenya obboleeyyan keenya hawaasa keenya warra Dadar dhiiraa fi dhalaa keessan hundi keessummoonninii fi ulamaan assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Salaamtaan teessan hin dhagamtu. Quraanaan hin eegalaa. Quraana Rabbii ni jaalattanii? Quraanaan eegalu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ما جت نمت تلو هندقيمو itola ijaalattanii Qur'aana Rabbiin hibeeta. Maasha Allah. Warri Dadar.